Abbaay. Mallattoo tokkummaa, siidaa uummatootaa, wiirtuu dagaaginaa, galma sablammootaa። የኢትዮጵያ ኩራት ሞገስ የለበሰ የወንዞች አለቃ በዓለም የነገሰ imalli haaromsaa jalqaba irraa kaasee sabaaf sablammoota tokkummaan kakaasee tumsi waliigalaa yaada tokko uumee xiqqaaf guddaan jennee hundinuu wal waamee ollaan bitaaf mirgaa yommuu nutti xiixu akka galma hin geenyeef gaafa lafa dhiitu Uummanni Itoophiyaa hundumtuu wal gahee harka wal qabatee tokkummaadhaan ka'ee qabeenya isaa tiksuuf hunduu walii galee walitti araaramee kan duraan wal lole qabeenya ofii tiksuun hiikni isaa akkana አንድነት አብዙት saba koo amaanaa. Abbaay dachii keenya ciree ormaaf qoodaa turee har'aas deebi'ee biyyaaf abdii horee baroota dheeraadhaaf kan eeggachaa turre karaa tafa jennee takkaa abdii murree hidha laga Abbaay kunoo gaa xumurree. Hundumti keenya iyyuu kunoo carroomneerraa beenyaa bara dheeraa arguu dandeenyeerra. Dhuguman siin jedhaa galatooma bichuu mootiin dhufee darbe singitu tokkichuu hunduu sirraa bareedaa hundumtuu sirraa tolaa abbichuu koo goota koo gooticha dirree lolaa gara laafessa namaa gamnaaf abshaala ilmaa kennaa saba Oromoo biqila dachii Jimmaa. Fakkeenya Afrikaanotaa Itoophiyaaf dhaqqabdee sababa kee ol kaate mataan keenya gad cabde sababaan si jaallannaa namooma kee agarree abadan hin dagannu rakkoo keessa dabarree waggaa 150 dhiitamnee kabalamnee tarsiimoo qabsoo keetiin namatti dabalamne. Qeerroof qarree biyyattii of duuka hiriirsitee walqixxummaa fi haqa deebistee diriirsitee warri gabrummaa baran wanta darbe dagatu kanaaf si hadheessanii maqaa kan kee lagatu. Galgalaa fi ganama jibbuma kee lallabuu inaaffaan gubatanii gannaa boona dadhabuu hayyuu dhaloota qubee addunyaatu si faarse kanatu jara gubee kanatu jara aarse. Beekaa biyyaaf ifaa Jawaar hanga birraa yartuun si hadheessitus nuti si faana jirra. Deemsa kee gufachiisuuf akka saree dutanii waggaa meeqa dadhabnaan amma abdii kutanii. Daba wal waammatanii sitti guuranis gufuu kiyyoo siif dhaaban sana ofiif keessatti kufu. Ati uummata qabdaa eenyutu sitti xiixaa jabaadhu abbichuu koo abbichuu abbaa fiixaa. Nu sirriitti si beeknaa inaaftuutu gungumaa tolas lolas fedhanu itti beekta hundumaa. Suuqa suuqatti galchii diina daaraa uffisii boolla siif qotanitti isaan tubdee har'as akka kaleessaa inaaftuu garaa gubdee. Moortuu lafa laalchiftee boquu diinaa cabsitee gammachuu nu dhaalchiftee badhaadhina labsitee. Ati dhugaa qabaannaan diinni kees maal si gootii jabaadhu abbichuu koo abbichuu ilma mootii inaaftuu fi moortuun kee siichi bokoktee dhooti. Dhaawwatuma dhaawwataan rakkoo uummataa furii umrii nuuf dheeradhu waggaa 1000 nuuf turii umrii nuuf dheeradhu waggaa 1000 nuuf turii. Galatooma. Jimma. Mallattoo miidhaginaa badhaasa Oromootaa utubaa dagaaginaa burqaa hiyyuu fi gootaa. Qe'ee kabajaaf safuu calanqee aadaaf duudhaa faajjii rabbi siif kenne eenyutu sirraa fuudhaa. Iddoo mariif marabbaa qe'ee jaalalaaf nagaa addunyaatu si beeka hin barbaachisu ragaa. Dachii uumaan faayamtee biyyee hundaaf mijattuu hin quufamtu laalamtee ni bareedda ijattuu. Haara galfii sammuutii laftii fi qilleensi kee amalli isaa adduma namnii fi bineensi kee. Dargaggoof shamarran kee duudhaaf safuu dhaalanii kabajaa fi ulfinaan nama biraa caalanii. Dhiirri kee tasgabbaa'aa ulfaataa bultiif tolu dhugee machaa'ee dhufee dubartiidhaan hin lolu. Shamarran keetis qaalii biyya keessaaf alatti adabamteen guddattu adabamtee dhalatti naamusaa fi kabajaa barte maatii jalatti. Rakkattee manaa baatee biyya namaas jiraattu sheexaanaa fi nafsiitti dagattee harkan laattu. Uffannaa kabajasii hijaaba lafan keessu salaataa fi quraanaan adda bahuu hin dandeessu. Kanaaf dubartii kaayyoo qabdu mul'ata har'aa boruu warri bultiif barbaadan shanan gibeetti goru. Qimamii hunda caaltu ijaartuu bultii namaa kan madaa onnee yaaltu argamni gibeen gamaa. Akka ilma mootichaa akka dhirsa bilillee Jimmaa abbaa Jifaariin mee daawwadhaa isinillee. Obboloonni mahbuubaa har'as jiru guutanii ulaagaa guutu taanaan isinis ni fuutanii. Waanan isinitti himee kottaa adda baafadhaa yoo ana shakkanis warra seenaa gaafadhaa. Dhugaa jiru dubbannaan warri hinaafee aaru jara seenaa hin beekne warri Jimmaan abaaru gar tokkotti haba'u jedheen baay'isee faaru. Ragaa seenaatu jira hin dhama'iin toluma. Rabbii isii qabattee shanan gibee olumaa. Rabbii isii qabattee shanan gibee olumaa jetti. Galatooma. Clap your for hand jedhama dur mana barumsaa keessatti. Harka walitti dhaa. Tokkummaan tokko. Oo. Yeroo hundumaa namoota akkanatti beekumsa qabanii walaloo barreessuu kan danda'an, shubbisuu kan danda'an. Maaloo akkanumatti itti fufi dhugaa baay'ee si galateeffannarraa. Jabaa namaa carraa kana waan nu kenniteef. Asirra teenyee warroonni jalqabaa kaaftanii sa'aatii shanan kana guutuu nu jala turtan, nu waliin turtan, beekaa siraa jaba. ማሻአላህ አላህ ይጠብቅሽ። Namni follow n goone follow godh. Namni follow n goone follow godh. Namni follow n goone Namni follow godh. 1000 kun warri follow n goone jechaan follow Yeeta abbaa. kun hadiya galtu. Akkasittan si beeka laal. Dadhabnee isii dadhabdeetti follow godhaa yeroo tokko follow godhaa. Yeroo tokko follow godhaa. Hundi keessan warra guest irraa kana yeroo tokko hundi jalaatti bubbu'aa. Hundi jalaatti bubbu'aa. Galatoomaa, galatoomaa, beekaa siraaj keenya akkasuma maammee warri ijoollee. Bal'aa baaburri ka'eera, baaburri ka'eera, yaa Fu'aad, yaa Fu'aad, baaburri nu fuudhee kuteera. Baloo akkasitti supportiin supportiidha kana inni follow qabu inni gift kennuu hin dandeenyes follow godhi, support godhi, inni gift kennuu dandeessu abbaa keenya siin jetteetti mitiire. Baaburaan nu fuudhee kuteera. Fu'aa kiyya galatoo ulfaadhu, habiibii kiyya mootii wallahi. Thank you. አመሰግናለሁ. አመሰግናለሁ. Kani amma bakka dadhabdee kan irra deddeebisaa ooluun hin ta'u maal taatan ammoo kan biraa isa kan irra deebiif deemtanii bara please kan jimmaa hayi. Dadhabdee kan irra guyyaa hiisiisaanuma ollaare. Way qusadhaa mucaaf jalaan miidhinaa. Of jalaan miidhinaa. Follow godhaa. Namni akka irra deebitu Baanoo! Itiyoo Dafaa warra asirra jiran kana hunda isaanii follow taasisaa irra Yaa guutuu dandeessu. Itiyoo akkasitti isin beeka sachoosa. Dhaggeeffadhaa. ይሄ የመጨረሻ ነው። Jimma. Warri ganda biraa immoo inshaallah mana keessanitti naaf affeerradhaa, kan ganda maraayyuu barreesseen qaba waan ta'eef mana keessanitti dhufee isin affeera. Hin jira hundinuu. Hayyee.